Dhufee du'aayiidhaan nu godhu, du'aayiidhaan nu banu, nama ajaa'ibaatu as keessa jira. Hambaa Jeneraal Waaqoo Guutuutu as keessa jira. Allahu Akbar. Hambaa Jeneraal Waaqoo Guutuu. Isaantu as keessa jira. Ha isatti ichi aanu jette malee nu hundinuu hambaa isaati kun. Xixiqqaa jala. Akka itti aanu. Sirraa eegee balagalitti. Kanaaf dura taa'aa Waldaa Qoricha Aadaa Oromiyaa Dr. Muhammad Fathii as keessatti argamanii kan فتح الله علينا وعليكم. الله أكبر. فتحي ربي نو haa godhu. دكتور محمد فتحي as dhufee du'aa nuu godha. Amin jalaa jaa qaama qalbiidhaan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nu dhiyaata. Wadda wadda uma. Hangarteemi? Naafiyatu jala mul'annu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Rabbii walgeettii tana, walgeettii barakaa, ta gammachuu, ta umrii dheerinnaa, ta diinii diiniin duniyaa. ربنا آتنا في الدنيا والآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Tataatu walgeettii akkasii ta najaa guyyaa lachuu bahan Rabbi nu haa godhu. Amiin. Akkasumatti dhugamatti isin kaaftanii sheeka keenya Shee Amiin Ibroo bakka jiranitti ana as dubbiftanii, Shee Aliyyiin na waliin oolanii wajjin hojjannaa na beekanii fi ija afoo na buusanii, garuu baarakallahu fiikum, jarri lama wal mari'atanii akka godhanii umritti abba mallee umriin gartanii nama yaamaa. Haa ta'u malee bakka isaan jiranitti waan takka waan biraa godhuun narra jiru ta'ee, Rabbiin isaanillee nu keessa umrii isaanii dheeressee hawzaa diinii ka ummata Islaamaa duniyaa kana keessatti ummata Islaamaa afoo deemanii nuura duniyaaf akiraan nu ta'an kana Rabbiin umrii isaanii nu haa dheeressu. Amiin. Ummata isaan hordofullee bakka jirutti Rabbiin isaan wajjin darasaa isaanii guutuu kataane kulliin keenya Rabbiin nagaa nu haa jiraachisu. Amiin. Rabbiin nagaa biyyattii kanatti nu uwwisee nageenyi biyya kanaa ulfinna gammachuu akka amma itti jirru kajaale Rabbi nu haa godhu. Amiin. Fedhaa keessan ta isin baatanii asii wal geettaniin waan takka yaaddanii jirtanii takkaa miti, ta isin quba hin qabne Rabbi isinitti haa kennu. Amiin. Waan isin quba hin qabne, isin waan xinnoo yaaddanii, waan xinnoodha. Duniyaan maal keessa jirti? Hadha argamtee baruu dhabamti. Rabbiin milkii guyyaa lachiitu as keessa wal isinii haa qabu. Amiin. Ani hedduu dheerachuu haasa'ulleen ittillee qopheellee qabu ittillee jiru, garuu wanni isiniin jedhu, kalimaan isiniin jedhu, milikitiin hadha dalagame tun gizee gabaabaa keessatti waan isin barbaaddan yeroo gabaabaa keessatti Rabbiin isinii guutee bira dabarsee ummata keenya bakka jirutti nu haa gammachiisu. Amiin. Gammachuun kun bakka nu haa geettu. Amiin. Rabbi barakaa isinii haa godhu. Amiin. Hedduu asirra haasa'uullee hin barbaadu. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تكبير. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Du'aa'ii abbaa keenyaa Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa. Amiin amiin amiin. Kanatti aansuudhaan Maaliif dhufte? Maaliif dhufnee? Egaa wadaanyii tokko maaliif affeeramne ni jira. Waan dhufneef waraqaan tun ni dubbatti laa. Barreeffamni tun ni dubbatti. Ilaalleen isaati. Ijaannumaan harkaa Hayyee. haasa'uun barbaade malee. Na haasa'uu didi. Haasa'uu barbaannaan abbaa isii tana maxxansee jira. Warra asii waliin nu yaame waldaa ona jaarsootiif jira. Eenyu harkaa qabda? Namni harkaa qabnu har'a nama dura bu'aa nu as yaamu keessaa qabna. Abbaa editara. Ooditara kan waldaa ona jaarsoodhaa obboleessa keenya Juneeydii. Jundii Abdurrahmaan. Jundii Abdurrahmaan asitti dhiyaatee isaatiitu haasawa nu godha, haasawa simannaa baga nagaan dhuftan ja'a. Maaliif as dhufnes, walgahii kun eessarraa ka'ee eessa jiras isaatiitu nu ibsa, isaa wajjiniin turtii gaarii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamoo Baabaa keenya Sheekh Amiin Ibroo, kabajamoo dura taa'aa Waldaa Oromoo Jaarsoo Obbo Ibrahim Mahammad yookaan Mahammad Usmaan Duurree, kabajamaa Ambaasaadara keenya Abdul Jabbaar Khadiir, kabajamtoota keessummoota keenyaa fi hawaasa hirmaattota hunda keessanuu, sagantaa kana duratti waamicha keenya kabajanii asirratti nuuf argamuu keessaniif hedduu galatoomaa, ulfaadhaa. Itti aansuun Rabbiin waan hunda keessa nu dabarsee gammachuu eebbaa har'aa tanaan nu gahe alhamdulillah jechuun barbaada. Akkuma beekamu waldeenii ona jaarsoo ji'oota muraasa dura barattoota ona jaarsoo biyya Suudi Arabiyaa magaalaa Riyaad jiraatan kan dhaabbatedha. Hunda dura waldeenii akka gad dhaabbatu dhagaa bu'uuraa kan nuuf tahan eebba sheeka keenya Sheekh Amiin Ibrooti. Itti aansee gorsaa ambaasaadara keenya kan Suudii Arabiyaa Obbo Leencoo Baatii, akkasuma jiila isaanii kan nu jidduutti argaman Obbo Abdul Jabbaar Kadiir fi itti gaafatama diyaaspooraa Obbo Tadlaa galatoonfachuun barbaada. Allahu Akbar. Ambaasiin keenya waldaa sheekni keenya eebbise akka inni seera qabatuuf gorsa ol aanaa fi waraqaa deeggarsaa nuuf kennanii hedduu galatooma jechuun ni barbaada. Waldeenyi keenya uumama isaatirraa miira aantummaa fi biyyaa waan qabuuf walitti dhufeenyi ambaasii keenya wajjin qabu akka biyya keessatti dhufnee ulaagaa seeraa hunda guuttannee hojiitti seennuuf karaa saaqe. Kabajamoo hirmaattoota keenya, waldeenyi keenya kunoo har'a ulaagaa seeraa hunda guuttatee hojiitti seenuu qophii hunda xumuree jira. Waan ta'eef ammaas irra deebi'ee bagaa nuuf hirmaattan, eebba keenya irratti nuuf argamtanii isiniin jechuu barbaada. Dhumarratti kaayyoo fi haala waliigalaa waldaa keenya irratti dura bu'aa keenya Obbo Mahammad Usmaan yookaan Ibrahim Mahammad akka argamanii ibsa bal'aa godhan kabajaaniin afeera. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Egaa dura ta'aa isaaniitis asumaan innummaan nu afeere, dura ta'aa waldaa ona jaarsoodha. Kunoo asitti eessarraa ka'ee eessatti akka ga'e akkuma kun nu dubbatanitti, isaanis kaayyoon isaa maali? Fuuldurri isaa maali? Maaltu isaanirraa eegama waan jiru nu dhiyeessanii. Takbiir. Kanatti naannawaa. Bareedaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haasawa lafa beeyna gaa'e fuula duratti hin beeynu. Akkuma beekanitti sirba jaayime akkasumatti ibsina. Duraan dursee kan Rabbi isaa kanaan dhugee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isin jala deebi'ee. Awwa, xiqqoodha sagaleen teessanii salaamtaa kaasaa deebisa, amma baabaan inni jira. Amma eegee kunoo. Bareedduudha, kabajamtoota sheekaa, kabajamtoota hirmaattoota sagantaa keenyaa, duraan dursee waamicha waldee keenyaa hirmaachuu keessaniif galatooman jechuu barbaada. Akkasumatti duraan dursee waldeenya kun yeroo gabaabdutti hojii seenuuf haal duree seera hunda guuttatee nu wajjin eebbisuudhaaf yeroo keessanirraa aarsaa kafaltanii nu bira dhaabbattaniif galatoomaan isin jala deebi'ee. Baga nagayaan dhuftan isin jechuun barbaada. Akkuma beekamu waldeenyi keenya ji'oota muraasa dura dhalattoota ona Jaarsoo biyya Suudi Arabiyaa jiraniin kan dhaabbatee fi kaayyoo dhaabbateef milkeessuuf ulaagaalee seeraa guuttatee hojiitti seenuuf gargaarsa Rabbiitiin har'a eebbaaf geenyee jirra. Allahu Akbar. Akkuma beekamutti biyyi teenya guddina gama hundaan eegaltee itti fufiinsa lammiilee hundi karaa isaanii mijaa'een harka wal qabatanii yoo gurmaawanii ofiis fayyadanii biyyaas fayyadan qofaadha. Nutis akka dhalattoota ona Jaarsoo ofiis jijjiirree biyya keenyaas jijjiiruuf yeroodhaa yerootti gara tattaaffii godhuu qabnu hunda guuttachuutti itti fufnaan jedha. Allahu Akbar. Kanumarra dhaabbachuun waldeenyi keenya biyya Suudi Arabiyaa jiraatan tibba kana waldee ona Jaarsoo jedhu hundeessanii hojiitti seenuuf qophooynee jirra. Allahu Akbar. Yookaan torbee kana keessa hojii eegaluudhaaf qophooynee jira jechuudha tibba kana. Allahu Akbar. Waldeenyi ona Jaarsoo dameelee gurguddoo sadi irratti hojjechuuf kan qophaa'e. Kunis takkaffaan oomishaalee biyya keenyaa gara biyya alaatti dhiyeessuu fi rakkoo sharafa alaa biyya keenyaa furuu, akkasumas oomishaalee gabaa biyya keenyatti barbaadaman fi biyya keenyaaf tajaajila kennan gara biyya keessaatti dhiyeessuu. Allahu Akbar. Qabxiin lamaffaa rakkoolee bu'uuraalee misooma biyya keenya jiru furuuf hojiiwwan ijaarsa bu'uuraalee misoomsuu, keellaalee fayyaa, dhaabbiilee fayyaa, karaa waan akkanaa irratti waldeenyi hojjechuudhaaf mootummaa keenyaa wajjin communicate godhee carataalee waan akkanaa hojjechuudhaaf qophii isaa xumuratee jira. Qabxiin inni sadaffaa damee investimentii. Dameen investimentii rakkoo manneen jireenyaa jiru furuudhaaf magaalota Oromiyaa keessatti, keessaafuu naannawa Shaggaritti Jaarsoo Real Estate jedhu ijaaruudhaaf dameelee daldalaa nuti irratti ijaaramne keessaa qabxii olaantuu ijoodhaa kaayyoo waldee ona Jaarsoo kana. Allahu Akbar. Akkasumas kabajamtoota hirmaattoota keenyaa, waldeenyi kun maqaa dhalattoota ona Jaarsootiin haa ijaaramu malee waldeenyi kun Oromoota hundaaf bana. Allahu Akbar. Kaayyoo eebba kanaattis hojiin kun kan hunda keenyaa ta'ee akka milkeessuuf, hirmaachisuuf, gama hundaan mirkaneessuuf waan ta'eef hawaasni keenya hundi kanneen fedhii qabdan waldee kana gara aksiyoona gurguddaatti guddisuuf waan karoorfameef akka dhuftanii nu wajjin hirmaattan jennee yeroo isin afeerru kabajaa olaanaadha isinii qabna. Allahu Akbar. Dhumarratti dhalattoonni ona Jaarsoo, keessattuu hundeessitoonni waldee ona Jaarsoo, baga guyyaa kanaan isin geenja. Firii dadhabbii keessanii argattanii, firii dadhabbii keessanii bu'aa bahii hedduu keessa baatan argattan, hedduu hedduu waamicha keenyaa irratti argamtaniif nu hirmaattaniif. Isin ulfeessuun barbaadaa yookaan isin galatomfachuun barbaadaa jaan. Allahu Akbar. Maqaa waldee ona jaarsote. Allahu Akbar. Galatoomaan isin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Obboleessi keenya nama hundaafuu karaan banaadha jedhe. Dura taa'aan waldaa ona jaarsoodha. Akkami karaan banaadhaan gaafii isaa dhiyeessuu barbaadaa san himu malee asirraa gadi dhiisuun isin hin jaa. Akka itti karaan banaadha. Bareedduudha. Amma haasawa waraqaatiin godhee haasawa gama kan abbaan keenya nuti uume yookaan uumamaan as qabu saniin isin haasawa. Ni beektan isin nuti nama shurxaa ala duraa gadi eegaa biyya gargaaru ture. Hayyoon bulaa cabsanii nuu jaartii bira rafufaa gumu. Salaata sii rakkaa lama hidhate lamaan kan biyya fixadhu siin jedhu. Biyya sun keessatti qabsooyne, tokkummaadhaan ijaaramne, dadhabaa keenya kaafne, qarshii 100,000 yoo waliif finnee simintoo takka bitannee dalaganne waan biyya Arabaatti akka nuni arganne hawaasa kana gammachiisne. Jenereeshinii nu durattis ni ture suutii. Hawaasni biraatis nu dura ni ture suutii. Ka'umsa nuti jijjiirama arra fenne nasiiba keenyaa fi jaarraa keenyaa fideennee itti seenne. Ilmi namaa niin danda'a jee waan fedhe ni danda'a. Fakkeenya niin ta'aaf jeetii yaada waldeenyi kun namoota biyya Arabaa keessa jiran keessaafuu Suudii Arabiyaa ka iqaamaa qabu ka iqaamaa hin qabne fakkeenya taaneef biyya teenyaan namni beelaan bulee rafee beelaan du'e hin jiru. Malaataan numa nyaata, dadhabaanis numa bula, ka jimaatillee ka qarshii hamaatis nyaatee numa bula. This is a life, yaani jireenya kuni. Jireenyi mataan isaa tokko qormaata. Rabbi wajjin ni injifannaa warra biyya Arabaatti hafe. Yoo wal tokkoomsinee, wal shakku baannee, wal kaa'inuu baannee, waliin hojjenne biyya tana ni finna inneen ilmaan keenyaan ni barsiifan. Shurxaanis rakkaa lamaan biyya fixadhaa nuun jettu nurraa dhiise. Nageenya abbaa biyyummaa ni mirkaneessina. Biyya teenya illee ni bareechina jeeti. Bifa kana waldee kana qabsoo fi kaayyooti hin murruu hanga milkeessu jee qaamaan xiqqaadhollee sammuudhaaniin itti dhiiban. Humnaa olillee yaaduu mala. Akkasii waldeenyi kun akka nu bira dhaabbattan sheerii isaa 5,000 qophoosine namni tokko sheerii takka hanga 20 akka bitatu. Allahu Akbar. Sheeriin takkittiin 10,000. Sheeriin isii dhuma takka hanga 20 yoo jenne 200,000 jechuudha. Garuu namni arra waldee kana nu bira dhaabbate. Qabeenya namni hojii dhalate jiru abaabaanis ni beeka. Namni guyyuma keessa argata. Woommaa arra kana asaase. Waldee Sheekh Amiin agartee yookaan Sheekh Amiin Ibroo yookaan baabaa keenya du'aa godheef. Waraqaa takka daqiiqaa takkaaf nu dura hin dhaabbanne mootummaan federaalaa kan Finfinnee. Akkasumatti guyyaa tokko dhume. Waldeenyi kun imalli isaa fagoodha, kaayyoon isaa fagoodha, mul'anni isaa fagoodha. Isii dhugaa Rabbi wajjin. Kanaafuu sheerii 5,000, sheeriin takkittiin 10,000. Sheeriin olaantuun 200,000. Waldeewoota nu dura turan irraa yaada addaa ni goone jedhee yaada. Meebii torbee fi torbetti, meebii ji'atti waan hojjennee fi firii namaa waan abbaan sheerii 20 qabu waan hojjetu hojiitti ni goone jechuun ni ibsinaaf abbaa qabuuf. Bu'aa isaa yookaan riizaaltii isaa yeroo gabaabduutti argattan jedhee yaada ji'a 6 keessatti jijjiirama waldeenya qoffitu. Keessaafuu warroota biyya Arabaa qofa osoo hin ta'in warri biyyaa naggaadeen abbootiin qabeenyaa akka nu bira dhaabbatan waldaa kana nu jajjabeessan. Biyya gartee mirgi keenya itti dhiibamee jireenyi gartee nu geesse sanitti sanirraa waraasammaa lawaa xiqqoo akkannee dhufne. Raasammaa lawa kanaahu kan ifiifis wal shakkinu, kan shurxaa ifii waliif kennu, kan shurxaa ifii walirraa dhoorkinu. Akkasi dhufne akka harka nu qaban naggaadeetti dhaamsa kiyya dhaammachuun barbaade jechuudha. Akkasii isin dheeresse, sagantaan biraatis ni jirti. Sheekh Abdadde. Keessummaa yaamachuu barbaadu hedduu takka nama nu bira dhaabbatee imbaasii keenyatti baay'ee nu gargaaree, namoota Oromoo irra reebaa geessanillee irraa dhorkuu ture, namoota fayyaa dhabee mana hidhaa ciciise, nama 5000 kan Facebook irratti arguu turtan sun council keenya yookaan ውጭ ጉዳይ ministeera keessaa kan dhufe Abduu Jabbaar Kadir akka kabajaadhaan asii maxxana. Allahu Akbar. Sagantaa Abduu Jabbaar kanne akka waa'ee waldayaa keenyaatii fi haalota Suudii irraa ibsan yookaan kabajaan afeeree jira. Allahu Akbar. Dhiyeessaadha. Allahu Akbar. Kun Abduu Jabbaar hedduu isaan isa duubattis dhagiyaa turre. Umrii isaanii Rabbiin nu haa dheeressu. Faajii isaan dalagan hundaa'u jazaa isaanii Rabbiin khayriidhaan haa galchuufi. Allahu Akbar. بسم الله والحمد لله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. No. Isarra jira, isarra jira. Ka isarra jira. Kabajamaa keenya Sheekh Amin Ibro, kabajamaa keenya dura taa'aa Ona Jaarsoo Obbo Ibrahim Muhammad, itti aanaa isaa akkanuma kabajamaa keenya Jundii, warri asitti argamtan hundi keessan, assalaamu alaikum warahmatullahi jedha. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kuni akka hojjetaa mootummaa yaani dhimma alaatti Saudii keessa waggaa 4 tureera, Riyaad keessa. Baay'ee hanna gammachiisu har'a asitti Sheekh Amin Ibroo arguu kiyyadha. Sheekh Amin Ibroo yeroo nu bira dhufan sana akkuma beektanitti seenaa uummata Oromoo keessatti, seenaa biyya keenyaa keessatti namni amantaa Islaamaa hordofu baay'anneetu jirru, harka 50 ol taaneetu jirru. Imbaasii keenya keessatti, biiroo mootummaa keessatti bakkee kan hin qabne, jijjiiramni mootummaan kun dhufuutiin biyya kanatti uummanni Islaamaa carraa guddaa argatee sosso'aa akka jiru beekamaadha. Allahu Akbar. Kana duukaa wal qabatee carraan suni kaleessa mootummaa jijjiirama dura turetti haala akka kanaatiin iliilli yookaan hoteela Sharaatenii kireeffannee irratti wal gahuun baay'ee rakkisaa ture. Alhamdulillah, har'a garuu kan arganneerra. Imbaasiin keenyas Riyaad keessatti sheekni tokko dhufee hadiisa yookaan aayaa Qur'aanaa nuu himee itti haasa'amee haraama kan ture karaa isaa kan nuu banan Sheekh Amin Ibroodhaa naa galateeffadha. Allahu Akbar. Namni haala siyaasaatiin kun uummata siyaasaadha. Hojjaa siyaasaa deemsisna. Uummata Itoophiyaa ta'e hunda utuu sabaan hin miidhiin tajaajila kennina. Khidmaadha kuni. Garuu kanuma duukaa amantaan keenya miidhaan irra gahaa ture. Akka siyaasaattis akka dinagdeettis imbaasii keenya irratti uummata kakaasnee waamnu keessa hangaafa Sheekh Ibroo, Sheekh Amin Ibroo nu bira dhufanii godhani dallaa nu qabachuu dadhabe nama. Karaa sana nu bananii Sheekh Amin Ibroo haala sanaanii keessumsiisnee erga gaafasiitii uummanni qarqara dhaabbatanii nurraa fagaatanii mootummaa Habashaa kana maaloo jedhanii waan baay'eetiin siyaasaatiin fagaachaa turan akka isaan nutti dhiyaatan illee karaa nu bananiiru. Uummanni sun har'a bu'aan obbo Ibraahim faa deemsisaa jiranii sanarraa kan ka'e jechaadha. Innaa dhufanii nu biratti ijaaramanii isaa durattis isuma dhugaa yoo ilaalle uummanni keenya, uummanni Oromoo yaa'u siyaasaatiin baay'ee rukutamneerra, qarqara baaneerra, miidhamneerra, eenyummaa keenya ol baasnee haasa'uuf rakkoo guddaatu jira ture. Garuu sana cabsinee kun akka imbaasiitti achi keessa ambaasaaddar Leencoo anis ijaa jirruu fi humnaan. Mootummaa keessa ta'anii amma har'aatti illee kan Oromummaa kana mormanitu jiru. Inni beeku. Duulli nurratti ba'aa jiru sababa Oromoon biyyattii bulchaa jirudha. Sun immoo mirkanaa'aa jira, hojjetamaa jira, qabsaa'uu barbaadaa, وأعدوا لهم ما استطعتم jedha Rabbi. Allahu Akbar. Sun dhufe, jijjiiramni dhufe. Jijjiirama kana daandiitiin geessisuuf kan nurraa barbaachisu sossii keenya nam tokko akka nam tokkootti. وفي أنفسكم أفلا تبصرون of ilaalee seenaa kee keessatti. Kaleessa miidhamneerra maaliif doomnee ta'e? Ijoolleen Harar qabsoo achi ungochaa turre keessatti duula biyya keenya mootummaa Oromoo jedhanii nurratti cabsuuf nurratti duulaa turan karaa kaabaa qaama ministeera ittisaa gargaaruuf kan nu duukaa dhaabbatan uummata Jaarsoo kanadha, ijoollee Jaarsoo kanadha. Allahu Akbar. Itti aanee Harar keessa akkuma kana jaarmaan baay'eetu jira. Jaarmaan sun hundi irratti hirmaatee akka Hararitti fuuldura ta'uutiin nu duukaa dhaabbatanii hojjechuu isaanii fi kun akka imbaasiittis akka mootummaattis kabaja guddaa isaaniif qabna. Allahu Akbar. Isaan gargaaruufis boodatti hin jennu. Amma kan nurraa barbaachisu biyyittii kana carraan banameera. Carraan hundumaaf baname. Oromoof immoo itti banu وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. متنافسون. Allahu Akbar. Yoo isin sanatti hin seenne doomanii ma hafuudha. Warri kun karaa bananiiru. Han karaa banan eenyuuf? Warra biyya Saawudii keessa jiraatan qarqara taa'anii siyaasaadha kun maaludha maqaatti kennuuti achi. Yaa akhi, amma isinitti waan Qur'aanaa keessatti dhiifatama guddaan duukaa anaan baradhe al-Islaama siyaasii kan jedhamu irraa baradheera. Al-Islaama siyaasii kana keessatti maaltu jira? Maalumta uummanni Islaamaa kun, Oromoon kun yoo sosso'ee ofiisaa hin hojjenne achumatti hafa. Rizqii qabu sanayyuu yoo hin hojjenne dhuftu. Hojjechuu barbaachisti. Kanaafi kun amma hannurraa barbaachisu وأعدوا لهم ما استطعتم kan jenne kanadha. Lola qofaatti miti. Sammuutiin, qabeenyaan walitti gurmaa'anii hojjechuudhaa barbaachisuu fi kun immoo amma as jirrutti ijoollee Jaarsoo kana gargaaruuf bakka jirrutti akka humna keenyatti gargaaruu fi baay'ee qopheedha. Baay'ee uummata Jaarsoo kana ni jaallanna. Ibraahim kun شخص نشط جدا, jundiin kun. Nashitiin جدا. Yani business mind isaan qaban baay'ee guddaa. Uummata Oromoo hin beeknu achi waan keessatti, Riyaad keessatti xinnoo ba'aadha. Akkuma isin argitan kana. Ba'ee waan mul'atudha. Namni isaan qabatee deemuu qaba. Ammayyuu hojjaa guddaa hojjetaa jiru. Kun isaan duukaa taanee qaama mootummaa barbaachisaa ta'e haasofne kun akka daandiin banamee uummanni keenya hundi irratti hirmaatuu fi tattaaffii guddaa goona kabajoomaa jenna. Namas akka isaan aksoonii bitanii kan keessatti hirmaannaa godhanis karaa keenya tattaaffii goona. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. تكبيرtaan nu gatteessisa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maasha Allah, gaa adeemsa keessa deemaa turanii fi akkasuma ammas keessattuu sheeka keenya Sheekh Amin Ibroodha irra deddeebi'anii galatoonfatanii galanni sheeka keenyaa Sheekh Amin Ibroodha nu hundarraa hin dhumu. Bakka takkaamee Sheekh Amin naa galatoonfadha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekh Amin Ibroo jechuun odoonii fi dura ta'a du'aata Itoophiyaa jedhamee maqaan dhawamin hujumaanuu Rabbiinis filatee isaa bakka san deemu nama hunda qalbii keessaa isa kana isaan dura ta'a du'aata haa ta'anii jechuudha jiran. Akkasuma Rabbiin bakka san irra buusee اسم وافق المسمى isaaniitiitu arraan tana nu keessa jira. Waldeen kunillee eebbasaa qabna jedhanii nutillee ka'anii boodaan nu eebbisuudhaa ta'anii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Xiqqoo jeequu isinirraa caccabsinu. Jeequu isinirraa caccabsinu. Nama jeequu caccabsuun nu keessa jira. Xiqqoo laala akkanuma wahuma akkana isin jala baafna. Eenyu qabda? Kan takka jiru. Rahmata buus Rabbi على محمد وعلى الأنبياء قرآن الرشيد. Allahu Akbar. الله أكبر. Ismaa'il, Sheekh Ismaa'il Abbaa Milkii. Sheekhaasi Munashidaasi. Waan ajaa'iba isinitti ta'u isin himaa. Sagantaa tana afeerraasiidha. Afeeramuu malee abbaatti taanee afeeruudhaaf magriibaa fi ishaa'ii booda nu mudatte. Yeruma sanatti bilbila ol fuudhe, nama hedduullee numaan dhabee kadhaban dubbachuurra akkini jiru hadiisa keessatti Nabii sallallahu alaihi wasallam nama 70,000, 70,000, nama 70,000 kan bighayri hisaabi walaa adaabii jannata seenu jennaan, namni tokko ol ka'e, hoggaanii fi ol ka'ee nama san maqaa dhahe. Ukkaashaa binu Mihsan ol ka'ee, "Yaa Rasuula Rabbii, isaanirraa na godhuu naa kadhadhu" jeen jee. "Anta minhum" jee. Kaan kadhabe sana immoo waqaama rajulun aakhara numa jee malee maqaan dhooyne jee. Sinii galee ka argatan maqaa dhawan malee kadhaban maqaan dhawan. Siniif galaa? Hadiisa sanirraa inni isinii hime ka biraa kadhannellee ni jira abbuu ni garge. Sabuma feeten na harkadhu naan jee, obbusuma akka karooran keessa hin qabne haya jee naa dhufe, takbiirtaadhaan naa dhiyeessa Ismaa'il Abbaa Milkii. الله أكبر. Allahu Akbar. الله أكبر. Maasha Allah. Isa gattaa'utti hin dhiifnu. Inni wal dhaabbatu. Anaas hin murteessa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Waldaa Jaarsootiif wal geenye, culamaadhaa wajjin teenye, waan jirri jedhu dhageenye, yoo nu gargaare samadii. Culamaan daawaa wallaalaa, dhukkubsataa jiran yaala, itti deemaatu hoffolaa karaa firqaa yaa muriidii. Firqaa diinii nu nassarii, kamuun beeknu nutti horii. Deemsa maqoorraa nu furii, nu hoffolchii karaa badii. الله الله يا ذا الجلال، فنجنا من الضلال ومن شر يوم الأهوال يا كامل المقاصد. حمد لك رب الورى يا جراتا يا رومرا garii shuumee garii shaaraa dhuunfaasaatii wamti hundi. Yaa jiraataa yoomuu banne, yaa guutuu hir'ina hin qabne, yaa gooftaa jiruun kennumne, hadraa nu guuti maqsadii. Si kadhanne yaa Rabbanaa, guyyaa gaafaa cinqii sanaa najaa nu baasi, rakkinaa nurraa fuudhii dhamoo fardii. Qabbana arshii kan keetii jala nu qubachiisiiti. Gubaa najaa nu baasiiti, nu seensisii daaral khuldii. Otoo jirru duniyaa irratti nama imaanii guuttate, hojii khayrii dabalate, kan dura ergatu zaadii. Ammoo Quraana michoomuu, badii hundaarraa eegamu, akhira umrii gaaromuu nu waffaq yaa Rabbal juudii. Otoo Quraanni nu gorsuu, maani laphee keenya onsuu, najaa nu baas yaa Qudduusu, nurraa fageessi waan badii. Inni imaanii jedhanuu otoo duniyaarra jiranuu, amanuudhaan hundinuu otoo duraan seenin lahdii. Eegi lubbuun morma gahee, ahliin eegii itti boohee, hinniifamuuf yoottan ta'e dura imaanii badadii. Inni nuu yoo wallaalumaan badii uumaaniif dhiifama, beekaan yakkisiifama, shakkiin qabuu ifa adii. Kana yoonaarraa shakkitee suuraan isaa banatte, aayaa 18tti hin argitaa yaa muriidii. Laakiin kanaarra dheeratu, asumarraa dhaabbatu, qodaan kootis kanan caaltu, kunuutu taate faayidii. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akka isin dura uumaan jenne jeetiin bar irraa takbiirtaallee dura dhiise. Isin dura irratti hin daddarbu jee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akka bishaashaa jettaniimi. Shaashaa jenneemi akkana gaa. Kanatti yaasuudhaan gamana hin jennu baabaa keenya dura taa'aa du'aata Itoophiyaadha. Sheekha keenya Sheekh Amiir Ibroodha. Kan du'a illee du'a isaa qabna. Isaanii bakka tana geenye jedhan san isa dhiyeessina akkam jettan? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ahogaa isaan jechuudhaatti irra guddaa qalbii islaamuma jaarranni keenya kun kan beektaniimi. Isa gweennullee karaa biyyaatti nurraan fudhatin hagaa. Suutuma akkasitti barra afaan warra walii saniisi. Allahu Akbar! بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، وهند درا ويا راحنا hojii abdii fuula duraa, hojii bareedduu eebbifamtuu sanarratti Rabbi waliin nu fide, alhamdulillah jechuu barbaada. Hawaasni tokko akkuma bu'uura shari'aa teenyatti illee namni walitti dhufee wal gargaaree diinii fi diinagdee irratti illee wal gargaaree akka jiraatu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nuu tilmaama. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وتعاونوا على البر يوغاجا جتشي بري يكون toltu irratti wal gargaaraa. Waan ilmi namaa hojjetu keessaa'uu bifa waldayaatinis ta'ee waan ilmi namaa hojjetu, jiruu fi jireenya ilma namaa, diinii fi duniyaallee, diinii fi diinagdee illee wal gargaarree, walitti dhufnee, yaada walii gumaachinee, waan qabnus walitti gumaachinee akka hojjennu nu ajaja aayaanni kun. Namuma fedhee haa ta'u, nama waan gaarii dalagu, nama biyya fedhellee haa jiraatu, nama waan bareedduu dalagu, waan ummata fayyadu hojjetu, as teenyee waan san yaadanis tahee qabeenyanis tahee akka gargaaruu nu ajaja aayaanni kun. Ta wajji jirru tana qofaa miti, ta wajji teenyu tana qofaa miti, yaaduma bareedaan tokko deeggaramaadha shari'aa biratti. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko akkana jedhan: ummata tokko ash'ariyyoota jedhanii, warra Yamanii, warra Abii Muusa al-Ash'arii faa. Tuutti Ash'arii tun tuuta jabduu turte sahaabaa keessatti. Wayita duultullee jihaa tokko qabattee, tuutti tun mallattoo mataa ofii fudhattee yeroo duularree tuuta jabduu turte. Tuuta tanarraa gariin ta Habashatti hijiraa baate odoo deemtuu, dooniin isaanii baharirra osoo deemtuu fedhii isaanii malee Habasha buufte Abii Muusaa al-Ash'arii faa. Tuutti tun tuuta jabduu turte sahaabaa keessatti. Nabiin alayhi salaatu wassalaam gaafa tokko hojii bareedduu isaan hojjetaniif beekamtii kennaniif sahaabarratti. Ummanni ash'ariyyootaa kun jedhan, tuutti tun waan bareedaa tokko waan hojjettu qabdi jedhan, tana jaalachiifte jedhan. Hoggaa isaan keessaa namni rakkate, harka qalleeyyiin isaan keessa jiraatu, waan qaban walitti fidanii, wama manaa qaban xixiqqoo san bakka takkatti walitti fidanii, hawaan san fidee fi harka qullaa dhufelleen wal qixa waan san adda hiratanii adda galan jedhu. Jarri sun jarri kuni anarraa an isaanirraa ija. Hojii isaanii, hojii xiqqoo namni waan qabu waliif fidee adda qooddatu san beekamtii kennaniif Nabii sallallahu alaihi wasallam. Waan irra xixiqqoo hattaa jiruudha. Sahaabaan guyyaa tokko Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nyaata numa nyaannaa, nyaanni kun nu quubsu didee, malli maal jedhanii, yaa ergamaa Rabbi, nyaata maaltu barakaa keessaa fuudhee, nyaanni nun quubsu jedhanii. Wallee adda faffacaatanii nyaattanii jedhanii. Ee, adda faffacaatanii nyaanna, mee walii fidaa nyaadhaa jedhanii. Nyaatuma nyaannu kana saanaa mataa qabee hori'uu kana bara warra dhihaa kanaan nu fide beekta nuti bara nyaata tokko takka nyaanna bara. Allahu Akbar! Nama saanaa fudhatee beeku farrisuma beela'u beeku. Namni tokko waliimaa godhee magaalaa Cirootti mana tokko ijaaree waa eebbisee fira baadiyyarraa yaame. Nyaanni biiffeetti qophaa'e. Haa nyaata fudhaa hoggaa jedhan hay akka fudhatanii naan jedhe bira taa'a. Akkana deemanii fudhatanii naan jedhe ee akkana fudhatanii jedhe wallaahi baatii 3 yoo agabuu taa'e akkatti fudhatu. Leanna nama sadaqaa kanatu deemu jechuun namni saanaa qabatee kan deddeemu jechuun nu biratti bakka miti. Hayyee adda faffacaatanii nyaattanii jennaan ee adda faffacaatanii nyaata jedhe. Mee waliif fidaa jedhe. Waliif fidadhaa nyaadhaa jedhe. Harki barakaan wali fidatiinsa keessatti argamte jechuudha. Rabbiin inna yadallaahi ma'al jamaa'a alaykum bil jamaa'a tuuta tayaa deemaa tuuta tayaa hojjedhaa tuuta tayaa jiraadhaa gargaarsi Rabbii tuuta tana wajji jiraa jedha. Namni tuutarraa bahe yaadanis wama hundaanuu hanqataadha namni tuutarraa bahe. Tuutan jiraachuutti nu ajaja. Imalallee wayta deeman sahaabaa isaanii sallallahu alaihi wasallam waggaa duulaa fi imala deeman magaalaan qubatan hin jiru, hoteelli hin jiru, namni akkuma warra gammoojjii kana ree isin ni beektan amma raaruma tana keessa qubatee namni mukuma jala qubatee bulee ganama chiikaa qubsuma tana keessa sahaabaan adda faffaca'anii qubatan namuu bakka isaa taate laallatanii quqqubatan. Maal jedhanii Nabi sallallahu alaihi wasallam? Inna tafarruqakum haadhihi min amali shayxaani jedhanii. Hattaa qubsumuma qubatan tan adda fagaattanii qubatuun keessa kun hojii shayxanaatii jedhanii. Aduwwiif karaa bana. Jarri sun odoo aduwwiin dhuftee hundi isaa saaxil bahaadha faca'ee jira. Eegasii maali jedhan walis siqaa qubadhaa jedhanii. Sahaabaan walis siqanii qubatuu eegan haga afrii takka yoo uwwisan wal nu geessu. Shaal tokko yoo uwwisan haga wal nu ga'u takkatti walis siqnee qubanne jedhan. Hatta adeemsuma xixiqqaa kana akka wajjiin jiraannu bu'ura shari'aatu jira bakka kana shari'aan kana nu ajaja. Kanaafuu waldayni keenya har'a waldayni ona jaarsoo waldaya ona jaarsoo wayita jambaraan akka hiikan naa galeetti waa waldaya jaarsoo jechuun bara. Ona jaarsoo keessa gosa hundaa jira. Akkanuma akkanaami. Yoo namni akka hubatu taate ona jaarsoo keessa gosti Oromoo tun tan jirre jirtu ona jaarsoo keessa. Allahu Akbar. Waldayni ka ona jaarsooti malee ka jaarsootii miti. Akkanuma akkanaami. Odoo isaan reefu akka bal'isuu baataniiru waldayni ka jaarsootii miti ka ona jaarsooti. Ammoo haa tuutti takka akka waliigaltuu. Kunillee waa komii qabaatii ni beeku. Tuutti takka akka waliigaltutti, akka yaadatti wal dhageessutti, akka walii ajajamtutti yoo mataa walii qabatte shari'aa islaamaa keessatti dhorkaa dhaame. Kun nama biroo dhiibullee hin jedhamu, yoo uf jaalatullee hin jedhamu, kophaa uf qofa fedhullee hin jedhamu kun. Namni yoo akkas hin taane ni hun ta'u namni akka wal dhaga'u walii ajajamuun walitti maqee walii hojjetuun kuni nama tokko dhiibuu yoo wanni kun ka uf qofaati jechuudhaa miti. Kana hedduun girgirfatinaa jechuu fedhee. Kana girgirfatinaa reefu isin karaa bantan waldaya kootta sheeri abbaan bitatuu fedha kana wanni barbaachisu kana banaadha karaan jechuudha. Kanaafuu wanni kuni waan bareedaadha. Warra ambaasii Itoophiyaa Kariyaa bakka bu'aan isaanii yoo itti aanan ambaasii obboleessa keenya Abdul Jabbaar nu keessa jiran waan kana achitti gargaaranii ilaa asii jala dhufuu maqaa ulamaa'ii Itoophiyaatiin galatoomaa isinii jechuu barbaada. Allahu Akbar. Kuni waan guddaadha, waan laafaami. Waan achi deeggaran san guyyaa inni gad dhaabbatullee eebbifamu ijaan arguu qabna jechuun waan laafaami. Deeggarsi kanaa ol dabre jiru. Kanaafuu irra deddeebinee galata Rabbi isaanii haa kafalu jaa keessummeessisa isaanii waldayuma kiyya irratti dhiifadha sila ana irratti waajiba har'a immoo waldayuma kiyya kana rakkaaya keessummummaa isaanii inshaallah. Namni isaa keessummeessuu qabu waan ana sila namni na wajji dhaabbatanii gaafa san dhugaa Rabbi anuma kana akka nama guddaa taasisanii hedduu na wajjiin ifaajan jazaa Rabbi isaanii haa kafalu hedduu kabajallee naa godhan Rabbi isaan haa kabaju galanni kabajaa sanii Rabbi bira jira. Har'a immoo ani isaan wakkaladha inshaallah. Maal jettu waan? Kanaafuu waldaa keenya dura taa'as tahee wama hundaa miseensas tahee waan isinii dhaamu wanni walii wajji hojjetan sabritti haa jirtu. Namni gariin ar'uma fuudhee boru ilmoon ergadha yoo jedhe, ar'uma facaasee boru haamuu qabna yoo jedhe, ar'uma maallaqa as kaayee torbaan dhufu keessa bu'aa yoo barbaade. Kanuma kanaan namni hojii deemuu danda'u akkanatti. Har'a waldaya bu'uureessinee horii bakka tana keenyu, horii asitti gumaachinu, horii share asii binnu, haganaa binnuu fi amma dura dabrellee wal gargaarree warra horii kana hoogganu bira dhaabbannee akka wanni kun gama hojii seenu. Waan ulfaataadha beeki, biddeena ammuma biddeena asirra buusanii ammuma daabboo fudhatanii nyaatanii miti. Naggaadee ta'uu baatu dubbiin anaaf galtuu bara kan taa'u. Wanni kun bu'ii cehii dheeraa keessa magaalamti Itoophiyaa turuu cabsanii seenuu ta'a akka waldeenni keenya kun amma garaa jabaatee dhufe kana magaalaan tunuu gariin namaa akka laalu riskiin magaalaa tun waan dhufte fakkaate akka laalu. Aboo gad deemi magaalaan bayaa yoo jedhan maaltu bara sheekha waa hunda qabatanii fixanii jedhan. Namni tanuma ofii qabate malee teebanumaa beeku. Namni ta ofii qabe malee teebanuma jirti. Tokko jannata seeni jee Rabbi hayyamnaanii fi isa Rabbi guutame eessan seenaa jee isa Rabbi. Magaalaan yeroo barii akkas nama fakkaatti. Jeenyummaa haa jedhamti. Cabsanii seenuu haa jedhamti. Cabsanii seenuu keessa argatuu fi dhabuunis ni jira. Kan wakalaame. Waldeenni keenya kun eega takka asii gabbaye. Milkii malee guyyaa tokkollee gufuu hin qabu jechuullee miti. Kan wakalaame hojii aalama hojii seena. Fuula dura waan nu dhufu kanaaf amma of qopheessuu barbaachisa. Karaan nuti hojiif seennu firaashan afamaadhaa miti. Bu'ii qaba. Magaalaa seenuu waan tokko, waa fiddee barsiisuun tokko, feetee barsiisullee waan tokko. Kanaafuu namni miseensa waldayaa ta'e yoo namni waan kana hojjetu sabrii godhee hafuura jara kanaa kennuu, warra hojjetuuf yeroo kennuu, deeggarsa kennutti haa jabatu. Kanarratti wasiyyaa isinii dhaama. Wal jala deemu, wal dhagayuu, komii fi alaan ala naannawa barcaa kana odoo mana kanaa gadi hin baane asumatti muranii biraa deemu. Hojii keessa argatuu jira, dhabuu jira. Guyyaa tokko argata, naggaduma akka kophaa ati dalagduu kana. Nagganni sheeris kanarraa addaami. Gaafa garii tirfii wayyaa argata, gaafa garii gad argata. Gaafa garii immoo ni un argattu yoo feete, meeshaa garii yoo fide irraa un argattu yoo feete. Kana hunda keessa ce'een namni jiruu godha. Waldayni har'a eebbifnu kun, waldayni ona jaarsoo kunis waldaya hujitti seenee yoo Rabbi fedhe bu'aansaa fuula keenya dura amata 5 as deemu nutti dheeressitee leenjiidhaan 10 as deemu keessa namni bu'aasaa akka gaariitti arguu danda'u. Sanii asitti ni kufa jechuu kiyyaa. Yeroo namni waa laalu xiqqoo hafuura namaa kennee waa laala namni. Hadara tana isinii dhaama. Isin onni jaarsoo qubsumallee xiqqoo bahateenya kanarraa xarafa waan ta'eef muuxannoon isin qabdan ni jira, warri ollaa keessanii sunis muuxannoo isin karaa isee qabatu. Kana wakalaa saniifuu insha Allah na duraa wal hin dhabdan jechuudhaan yaada yoo Rabbi fide insha Allah. Wal jala ni deemtan jechuudhaan kajeela. Kanaaf hedduu isinii dhaamullee ni qabu waan ollaa sanirraa qaraatanillee jalaa qabdan. Namni wal qabate ollaan keessa sun wajjin aggata. Hafuunoo xarafa Ameerikaa jiruutu yoo fedhe asii share qaba, dukkaana qaba. Naayiroobii, Yugaandaa, biyya anaa keessa deema babaa ta'e. Jam'aanni warra ollaa ta'e. Ni beektan kan isin warra fudhatan jeetii yaada inshaallah. Kanaafuu wanni warri baddaa olii kun yaa'iin tun isin dhaqqabdu yoo isin qajeela inshaallah. Hawaasa keenya keessatti wanni gizee hunda qalbii nama cabsaa dhufe isinittillee farrisuun sodaatinaa jechuudha. Namni dubbiinuma haasawa. Waan waldaya jedhatti malee darajaa irraa baaragan gahe hawaasni kun. Eegala gara hambisu waldaya guddaa sanirraa eegalee waldaya yoo jette as dha'ullee hin dhabamu. Garuma boodaa kanallee wanni xixiqqoon takka ta argamte caasoo walitti hiitee maqaa isillee kaasuun barbaadu. Eega takka furgaatee xiqqoo malee ji'a jala geessee Itoophiyaan irraa ajaa'ibu. Illima xixiqqoo gogorrii fi sololiyaan qaba tokko ni beektaami. Illima akkasii kaawuu eegale namni gariin. Wal hiikee wanni sun akka isin keessa jirtu Rabbii tokkichaa beeka. Namni waan wajji hojjetu irratti warri oollaa keessanii eega guyyaa maallaqa kennee deebi'ee illee gaafatu. Kana hogganaa milkooyne fi milkooyne illee irra kan yoo hojjenne maatii miti hojjetu. Rabbi ni milkeessa qoomii sana. Isin akkasumatti isin lakkaawa inshaallah. Waan wajji hojjetan ta'e jaalalti walirratti amanuun namni kuni namni isaa fi kan isa fakkaatu waldaya kanaree namni hundi hoogganuu isaa namni ona jaarsoo kun jiru hundi waldaya kana hoogganuu ni ta'a. Hin ta'u, yeroo muraasa nama muraasa hooggana. Gara hoogganaa amma hooggantootiin jira gama duraa kana hooggantoonni duri ilaa qiyaamatti teessi jechuudhaafi. Gara hoogganaa namni wayyaa yoo dhufes bakka isaanii bu'a, ammoo kabajaa walii kennuu, wal dhagayuu, wal hubatuu, wal dhagayanii wal jala deemuun waan waliin hojjetan keessatti hujuma fedhe haa ta'u hojii murteessaa. Iftoominaan namni dhugaa irratti wal gorfatee wajji deemuun waan walta tokkorraa fi nama hojii jiru tokko afoo shallee maan taa'e waan nama kanarraa barbaachisu. Kanaafuu namni miseensa hawaasa, miseensa waldaa kanaa ta'e, warra amma itti aanee mataa duraa jiru kana hayyama waldayaa kana baasee yoo Rabbi fedhe gama hojiitti seenuu deemu kana akka gaariitti deeggarsaa fi yaada bareedaa gumaachinee moggaa dhaabbachuun dirqama keenya ta'a. Namni waa'ee hojii beeku naggaadota ta'ee biyyi tana keessa jiru. Namni wanni hawaasa keenyaa isa yaachisu hundi isaa waldaa kana wajji dhaabbatuu qaba. Kuni dhaamsa kiyyatu. Hunda biraan nagaa warra jiru bira. Share naa godhaa jetti ijoolleen keessa akka takka gowwaa waraabaa. Share naa godhaa jee kadhata gadi. Allahu Akbar. Biyya tana share godhaa biraan gahaa cufa naggaadee biraanu. Dhaamsi kiyya naggaadonni bakka kana jiru hundi isaa qabeenyanis tahee, karaa wal garsiisu yaadanis tahee, waldaa kanaaf akka deeggarsa kennee wajji dhaabbatu dhaamsa godhuu barbaada. Waldayni kuni waldaya Itoophiyaa keessatti osoo ufiifuu akka guyyaa har'aa kana hin gahin sartifikeeta fudhatee, beekamtii fudhatee, osoo eebbaaf ulmaa bahuu jechuudha. Guyyaa ulmaa bahiin isaatii beeku. Waldalli Riyaadii dhalatee Finfinneetti ulmaa bahe. Kana hoogganaa akkanaa beeki, gaafa gadi kanaa beeki. Ilmoo carraa turte jechuudha kana. Ilmoo carra qabeessa jechuudha kana. Riyaad magaalaa guddittii Suudi Arabiyaa dhiyaatee dhalatee magaalaa Itoophiyaa muummitti magaalaa Finfinneetti ulmaa bahee waldee. Abba dubbii ajaa'ibaati bara. Dubbii lamaa seeni. Guyyaa irra waldee kana ulmaa baafnu. Waldeen kun guyyaa darajaa kanan gahin da'waa Itoophiyaa keessa jirtu badhaasa kenneef waldeen kun. Amiinii fi amiinii ani yeroon makiinaa takka jarri kun na badhaasu haa amiin ittiin bashannanuufi akkasii haa da'waa itti godhuufi. Idan badhaasni ka eenyu ta'e? Du'aata Itoophiyaa keessa jiru hundoo xarafa cinaaksanii gadi jiruu fi asiin Baalee Sallaahati jiruu fi asiin kunoo xarafa Suudaan jiru hundaaf ta'e badhaasni sun jechuudha. Allahu Akbar. Kuni guyyuma sanuu ilmummatuun si jaaladhe maalayyaa dardarummaa kee jedhamti. Dhiira ta'uu, ilma ta'uutu si jaaladhe, eega dardaroomtee faa maal gaafatte jechuudha. Waldeenni gaafa san ulfina guddaa san amantiif kennee duniyaan guutuun itti gammadde, insha Allah gufuu gufaata tokko malee waan isin ittiin eegaltantu waan bareedaadha. Gufuu takka malee, gufaata tokko malee waldeenni kun kan namni irraa gammadee fakkeenya fudhatu ta'a yoo Rabbi fedhe, insha Allah. Insha Allah. Namni biyya Suudi Arabiyaa san keessa jiraatee waan akkanaa uumuu yaaduun akka inni reefu biyya waan akkanaa yaaduu nama dhiiftu. Amma 25 dura biyya san ture. Namoota maallaqallee ni jira gaafa san wanni jiru. Haasawan ani itti haasawu namni gaafa san naan hubatu waan si ajaa'ibsu namni sun innaa bahara biroo jiraatu. Waan biyyaa. Biyya waa godhatu, namni akkam ta'u, yoo teessumatti illee haasa'e manaamatti fakkaata. Eenyu ganaa Itoophiyaa si deebi'a ka ijoolleen keessaa dhabu. Dirqiinuu fiduu ta'a akkas. Namni xaxaa san keessa taa'ee waldaya kana dhaabuun hawaasa bakka san jiru yoo Rabbi isaan gowwoomse malee sheer waldaya kanaa keessa seenee namni biyyatti galuu danda'a. Yoo Rabbi fedhe fuula dura inshaallah. Hojii qaba jechuudha. Bakka waa irraa fudhatu qaba jechuudha. Ammallee hawaasa biroo ha irraa hafallee waan akkanaa walitti dhihaatee bakka jiruun waan akkanaa uumee kuunis kana jalatti hiriiree jiruu fi akka itti jirjiiran irratti hawaasni keenya tattaaffii godhuun barbaachisaadha jechuun na mul'ata. Amriin Rabbii keenyaati jalqabaa fi xumuratti illee. Rabbiin jalqaba waldaya kanaa bareeche, xumura isallee Rabbi isaa haa bareechu. Ameen. Xumurallee Rabbi haa bareechu. Ulfaata hojii keessa jiru. Bu'ii cehii hojiin nama gaafattullee Rabbi irraa xiqqeesse, akkuma hayyamni bu'uu cehii takka malee hayyama arganne akkuma jedhan. Bu'ii cehii malee hayyama argatuun deeggarsa warri ambaasii achirraa taasiseetu waa hundaa siin laaffise. Wanni wal qabataadha. Ani nin beeka abanii isaa kana wal qabataadha. Wal qabataadha. Hulaa mana hulaa seenan jedha. Otoo akkanuma fiiganii dhufanii amma asitti waldaa wayii tokko eegalan numa deema, maatii numa deema inni. Laakiin hangam takka daddafaan waa wal nama gaafachiisu. Kuni ifaajee isaan achitti karaa qabsiisantu asitti akka dafnee milkoofnu taasise. Hogga wal qabannee deemne yeroo hundaa'u akkanuma milkoofna. Tartiiba wal eeggannee hoggaa deemnu yeroo hundaa'u ni milkoofna. Kanaafuu hamtuu Rabbi waldaa kanarraa qabee rizqii isaanillee tabarakaa taasisee, waan isaan harkaan qabatanillee tabarakaa taasisee, nama tokko Nabi Muhammad eebbisu sallallahu alaihi wasallam re'ee wahii nu bitaa jedhanii galchaatti kennan. Namtichi magaalaa dhaqee dirhama 2n re'ee bitee, xiqqoo dhaabbatee re'uma sana dirhama 4 gurguree, dirhama 2n re'ee bitee, maallaqa isaaniitis deebisee re'ees fideertu. Maal jennaan, bara akkas godhee barnii tirfeesse, ta dirhama 2n beesan gurguree 4 gurguree, deebi'ee 2n ammas re'ee bitee, dirhama isaaniitis lamaanuu deebisee fi re'ees wajji fide. Du'aayii godhanii Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aduu guyyaa sanirraa namtichi sun yoo biyyee hammaaree gurgure irraa bitamti jedhan sahaabaan. Biyyee. Allahu Akbar. Namni hundi jala yaa'ee, aboo Rabbi share nu godhe, ati du'aayii qabdaa, share nu godhe jedhanii kadhatan jedhan namtichi sana. Urwaa jedhanii. Inshallah Rabbi nama san isin haa taasisu. Nama san isin haa taasisu. Biyyeen hashawwaan dire dhawaa sunillee yoo feetan maallaqa isin haa taasisu. Barakaa Rabbi isin haa taasisu. Galatoomaa, jazakumullahu khairan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. ورسلنا فدنمي. شيخ خير، جزاه الله خيرا ومتع الإسلام والمسلمين بحياته يجا نواقد yookiin diigduu waldayaati illee nu hime. Namni tokko mana kana waan jaaru baree waan diigu yoo beekuu dhabe, maasalaam akkasi quba qabaadha. Maaliif guyyoon ifuu adda adda waa guutuu diiguu jiru. Kasimi asirratti dhaamsa tokko yaadadhe hin dheeressu. Sheekni keenya Sheekh Adam Tuulaa rahimahullah, Rabbi jannatul firdausi haa kennuufi. Ani hammaan umrii tiyya tanaan waa hedduu irraa harkadheetiin ummata keenya kana waa sadi irraa dhabe, yoo waa sadiyan san ka isaan godhan taate sanumarran naa jabaadhaadhaa amaanaa jedhe. Waa sadii maal irraa dhabe jedhe. Sadeen maal jennaan, wajji dalagachuu waldee kana irraa dhabe jedhe. Namni guyyaa 2 wajji dalagate guyyaa kaan ololoo irra oofe jedhe. Manguddummaa uummateenya jedhe, manguddummaa uummateenya jedhe. Wajji dalagachuu irraa dhabne, uummanni biraa wajji dalagachuun guddatee jedhe, amantii islaamaa hin qabnellee. Taakka tan lammaffaadhaa miiraasa ijoollee dubraatii kannuu jedhe. Dubartiidhaaf, shamarraniif, dubra fiitiif miraasa hiruu. Namtichi hajjii ni dhaqa, umraa deemaa oola, masjiida ni ijaara, intalaaf miraasa baasee jennaan coransaa lole jedhe. Suukannaa jedhe. Akkuma waan alagaadhaa kan nutti fakkaatti jedhe. Yoo kheyriidhaan immoo kheyrii hedduu dalaga jedhe, akkittuma tana Rabbiin gaaratti godhe jedhe. Hin jirtu tun. Tan sadaffaadhaa jummaa jummaarra dhaabuu jedhe. Jummaa kun fi gandi tokko asii dhaabe, gandi kun achi eegale jedhe. Gandi kun achi eegale jedhe. Hamma kun fi kun achi waladdaalliin jedhe, masjida kana aamin jalaa jaan takkatti. Silaa. Masjida ganda keessaa taate malee jummaan mandarri tokko tokkuma barbaachisa jedhe. Akka hogguu isaan dhugga ja'an akka guyyaa iidaati jummaa dhufu hunda irratti kaafirri islaamaa takka jedhe. Hanga kaafirri islaamaa takkatti. Amma immoo za'a shaniin bananii rabbii ja'a koottaa rabbii ja'a koottaa jedhanii gorsa za'a shanii tokko nagarre namuu sanitti ejjaa jummaa jummaa irra dhaabuu kanaa jee maas kan waa sadeen kanaan irraa dhorkuu dadhabe yoo dandeessan jee waa sadeen inni irraa waa isan keessaa takka irra tan akka inni barbaade sun ta'uudhaa deemtu wal ga'e kana tanaas taanis warra itti dalagu rabbi nu haa godhu eenyutu ittiin waan. Amma warra naggaadota keenyarra Abdussamad Muummee Bakar asitti nu dhiyaatee akka haasawa nu taasisu isinin jenna. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Innis waan itti dhagahame maal yaada nu gumaachaa jechuudha. Kan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله وديني كن ودي غاري إن شاء الله. قaamaa fi waa hundaanuu booda jiranillee kan hafallee insha Allah nama keenya hirmaachifne jedhee yaada. Obboleeyyan keenya waa hedduu yaadanii nutillee boodaan waan irratti dabalu insha Allah booda jirra jechuudha. Sheerii ta'uudhaan waan adda addaa ta'uun namoota keenya haafallee ni hirmaachifna. Kaarraa dhufes dhufe kan hin dhufinillee akka hirmaachifnu insha Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Galatoma. Ayyee. Asumaan itti aansinaa. Asumaan ammas akkanumatti dhufanii yaada gabaabsanii akka isaan kanatti kan nu gabaabsanii nu godhan. Haaji Ziyaad gadi ba'e. Hanga isaan ol deebi'anii Abdii Muhammad Hassan asitti dhufanii akka haasawu nu taasisan kabajaan isaan affeerraa. Allahu Akbar. Mahjura. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee waldee warra jaarsoo kan magaalaa Suudii Arabiyaatti hundaa'ee akkasumatti magaalaa Finfinneetti eebbifame arguun keenyaaf gammachuu guddaatu nutti dhagahama. Galatoommaa jechuun barbaadaani. Allahu Akbar. Itti aansee waan dandeenyu qabeenyaa fi humnaa fi yaadaan waldee kana akka deeggarru asumaan waada seenne inshaallah. Allahu Akbar. Masha Allah. Sheerii ta'us deeggaruu ta'us yaadaan asumaan cinaa dhaabbannaa. Kanaafuu kun fakkeenya gaariidha. Galatoomaa jechuun barbaada namaan dubbachuu danda'a. Hayyee taate galatooma galatooma. Akkasuma ammas gaa dura taa'aadhaa isin afeeru jira harka. Dura taa'aadhaa isin afeeru jira. Akkuma as dhufuu qaalii gootanitti akkasumatti ammas asirraa dubbachuudhaas qaalii nu gootan maatii obboleessa keenya maatii Abdallaa asitti dhiyaattee asitti akka dhiyaattan dura ta'an asitti isin afeeranii jiranii kottaa salaamadhaa maaltu isinitti dhagahame ofirraa dubbadhaa isinii jenna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bakka khayriitti isin haa yaamanii bakka sharriitti isin haa dhabanii kottaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wanni ani itti ta'uu barbaadu sheeni keenya dubbatee jira. Sheek Jamaa'ileen dubbatee jira. Rakkoo waldayaa akkuma sheekni keenya hamiidha jechuudha. Ani magaalaa Hararii jiraadha. Waldaya hedduu ijaarree waldeen ittiin deemu. Hama guddatu. Ni jaarta, hogguu jaarte maallaqaa si kanna sin didu achi deemuu sitti hin dhiisu. Wanni firraa eenyu guddoon ta'a. Yoo tun dhaabbatte. Waldeenni bakka nu malee. Waldeenni kuni waldaa bu'aa qabu jedhee yaada kan abbaa qabu kan Suudi Arabiyaatti ijaarame rakkoos qunnamtee isa ni beeka, qunnamtii rakkoo kan waa shakkii hin qabnu rakkoo keessa ga'ee dhufe eegaa as ga'e galmanii ga'a insha Allah. Rabbi wajjini galmanii ga'a, nutis wajji jirra, Rabbiin wajji jira insha Allah. Bira dhaabbanna, ni bal'ifna, waa yaadinaa jechuu barbaada. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanatti aansuudhaan sagantaan teenya karaa xumura garagaltee jirti. Dhaamsa qabna. Editara barree, akkasuma oditara barree, akkasumas dura taa'aadhaas barree, abbaa diinagdeen nu keessa jira. Waldeenni kun caaseeffama isaa guutuudhaan nu as ga'anii obboleessa keenya Kadir Ismaa'il, itti gaafatamaa diinagdeedha. Waldaa Ona Jaarsoodhaa asitti dhiyaatee dhaamsa gabaabaa waan nu dhaamuu fi ibsa gabaabaa waan nu godhu laallee, achi booda sagantaa keenya xumuranne, laaqanaa keenya nyaanne, fantashiruu jenna yookiin feetan tafassakuu jenna waliin jenna jecha Kadir takbiirtaadhaan nu dhiyeessa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oowwan faa warra dura gammadee irraa ilaalu. Fantashiruu jenna. Akkasi waan akkas jetteef hin beeka. Huma hojii isin gadhiifna. Gammada waan asii yaaddan saniin baana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee wanni inni jechuu barbaadu galatoonfannaadha. Duraan dursee wanni galatoonfannu Rabbii guddaa, Rabbii keenya guddaadha. Kan gartee bakka irraa kaan irraan baasee asiin nu ga'e guyyaa kanaan. Rabbiif galanni haa gahu. Duraan dura Rabbiif galanni haa gahu. Itti aansee baabaa keenya Shaamiin Ibroodhaa waldiyaa kana asaasa isaatirraa namni nu jajjabeessee du'aa'ee nutti godhee nu eebbise isa asumaanuu galatoonfachuun barbaada. Akkasumatti aansee obboleessa keenya Abdii Jabbaar Kadir achi guddaa ministeerii keessaa kan dhufe asaasa waldiyaa kanaa keessatti isin wajjin hirmaatee nu deeggaree waraqaa deeggarsaatti nu godhanii arrallee nu wajjin gidduutti argamuu isaaniitiif hedduu galatoonfachuu barbaada. Akkasumatti hawaasa asitti argaman, keessummoota keenyaa fi ulamaa'ii teenya hunda, shabaabban warri gartee waamicha keenya uwwaattanii asin nu argamtan, akkasumatti isinilleen galatoomaa isin jechuu barbaada. Kanatti aansee hawaasa keenya kan Ona Jaarsoo kan gartee miseensota keenyaa fi hooggantoota keenya kan Ona Jaarsoodhaa jechuudha. Kan qaamaan as hin jirre baga Rabbiin guyyaa kana isin agarsiisee jechuun ni barbaada. Firii teessan, dadhabbii teessan waa bayee hedduu keessa dabartanii firii guyyaa kana agartan, baga gammaddanii jechuu barbaadan. Allahu Akbar. Kanatti aansuudhaan akkuma obboleeyyan keenya dura haasawanitti haasawa fixanii turanii kaayoo waldee kanaatis himanii, bakka irraa ka'e bakka ga'uu deemuus himanii turanii, ani wanni inni jechuu barbaadu Rabbiin gartee guddaan nu jajjabeessee nuti deemee gartee waldee keenya kana galmaan ni keenya jeetiin abdii qaba insha Allah ta'a. Akkasi gaadhuma irratti salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhiifama wajjin bakka takkaan isin ibsuu qaba. Abbaan dinagdee fi anu dandeettii akka gartee lafatti qabnuu fi fuuldura qabnu walaatti deemee turre. Guyyaa dura dhiyaate. Sodaatu jira, xiqqoo xiqqoo diina taate. Akka baabaan jedhe keessanii si ijoollee kana kanaa maalayyaa gaafa dardaraatii. Walakkaan keenya itti gaafa dardara taane achi galiin diinagdee namni diinagdee wali qabee riyaa keessatti jabaatee ka tokko mataatti jabaatu, ka tokko liqiin kennatti jedhuun kaapitaala sassaabuun na booda dhaabbate. Kadir Usmaan jedhaniin abbaa dinagdee kan riyaa Rabbii irra dhaabe ammaa subhaanallah eebba kanarra. Itti aansuun kaapitaalli waldeenyi amma walii galatti waliin qabate 51,992,000. Allahu Akbar. 51,992. 8,000 silaa 52,000,000 nama 26 2,000,000 waliin guurre. Dambii ittiin bulmaataa irraa 8,000 irratti. 8,000 seeraa godhee jechuudha. Lakkoofsa guutuun dhufee akkasii galatoomaan jechuun ni barbaada naa galatoomfadhaa qadir. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maashaallah, kanatti aansuudhaan gaa lima taquluuna maa laa tafaaluun akkan taane, lima tasma'uuna maa laa tafaaluunas akkan taane, waan ittiin dalayne maarraa dhaggeeffattanii kan taane waldayni cufadheetiin jira wayitti haajamuu nuun hin jenne, olaan tiyya banaadhaa namni ol seenuu nuun ja'a. Olaan tiyya banaadhaa namni ol seenuu nuun ja'a. Akka waldaya kana keenyaa bira kunnee kiyya jennu ani asumarrattuu yoonii fi kan na barreessan taate abaluu fi abaluu hin jenneemi. Anis sheerii 5 bitadheetiin jira haana qabatanii hin ja'a. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ati maal jetta? Allahu Akbar jedhu deemta osoo uummata kan. Aya. Ani beektaa dubbiin duraan na dhibdee beekte. Hoggaan asirra ilaale. Laal bakka tana gartaan. Asitti taa qubee eegi. Asirratti taa fi aan eege bakka tanatti. Hayyee. Asii galee bakka tanatti taa fi aan eege dubbiin adaan akkasii miti. Waan bal'aa keessa jira. Hayyee. Oowwaan kun olaa osoo ati hirkifattu oowwaan dhaateef. Ankalee galgalaan dubbadde bara. Takalee galgalaa bara man dhageenye uummanni. Ankalee galgalaan dubbadde. Meeqa qabde? Wallahi sanii olitti muraadaa olitti rabbi nu haa ta'e. Muraadaa olitti rabbi nu haa ta'u. Balaa gubbaa gad deemtu sanitti rabbi nurraa haa qabu. Ta gamaan as deemtu gamasitti rabbi nurraa haa qabu. Ta bitaa as deemtu bitumatti rabbi nurraa haa qabu. Ta duubaa duubatti rabbi nurraa haa qabu. Kamal Abdallah. Kamal Abdallah. Kan.